بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان الله والدين أيها الأخوة الأخوات كيف جمتوت أو بليوان كين أو بليتوانتو أردوتور سغنتالي تي في أفريكا إدنو جرت نتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذا سغنتان كين نبيكم سان كنت مساس كالتيتين سبتي واري بودة ساكنت سندبر أمج الكبيجرة سجنتاكي نراكي ست ان شاء الله كي سماكي نكبجما شيخ جمال بديسا وجينا ست استوديو ترجم نجرة الكبرت اهلا وسهلا بقنا كان افتن شيخ حياكم الله بقنا كان جرات جزاكم الله خيرا ايغا ان شاء الله غير مسجنتاكي نت سينا سندرا غرو دكتور سجنتاكي نا ان شاء الله يا دكبدن اكسما غافلي كبدن تور لكوسو البلا سكرين رات سينمول اتم بالبلو يا دكي سنو هي سودان ديت ان شاء الله سجنتاكي نا كاراكتهو سجنتا باي هندكي نا الى لتو سني سواي سينا مسلم تو ايتوبيا الى لسيتي سينانكي نا مال فكاته وانجد اولا لا اكما كان مو برواج سوما واهي سينا كينا بيكون hagam takka eddo qabawan jedu le lalla akombe ka musena yo jechun yadanno ummata tokoti yadanno ummanni yadanno tokon qabne o kan wan sena dabre tokon qabne jiru gari jiraachun dandahu akas ummata wal qabates demun dandahu senan garu akmo biyake na titi olalle sena bae gadi fagata fi sena bae gudda qabna sena addunyan hundi rahawitu jechu senan suni mali wan jedu inshallah badina lalla sheikh kena waj garu masaganta kinati sena جلقا براتيمي سينا وجن واي تاريخ الاسلام او كان مو سينا كين برباج سومان عيسى حغمتك واي سابيكون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد زيني في دعوتكم كنيسبكم جتنند السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دوبين سينا امته تكبرون سينا حواس تكو سينا بيتكا اينوما امته توكو اي سرا اكدوف هورتي اينو كتاي خليس اسا مال اكتوري برون وان برباچ سادا وان الرحافين سنجره سينا اي اسلاماتي يولالس بكغودا قبدي ودود برت سيني سني ولي هيمو وان دالوني دبر خليس رتوري خرا برنوتا خرا دينكي خرا سياسا خرا حواسوما دالوتيت انو خرا بروتين خرا ادو دبرسوتين خرا دداتين دبرسون واجب درقما دالوني ولي راقب رايجو رب سبحانه وتعالى وفما فدر سينان وديسيجو نحن نقص عليك احسن القصص بما اوحينا اليك هذا القران الى اخر الايه seena ummata dabreetin isini odeysina si odeysina seena babareeddu dabarte tambiyoota dabrani akka barnoota irraa fudhattu akka maalummaa isaanii beektu akka isaan jala deemtu qabsoo isaanii irraa barnoota muuxannoo akka fudhattu waan jiru rabbiin subhaanahu wa ta'aala nu odeysa akkuma san inumaa seena diin ta dabarte seena islaamummaa ta kaleessa seena ambiyoota ta sahaabaa ta saalihitoota سنما اسلي سينا علماء اثبيا دول برسيسون ملتو تكوان دين رتغن نمج بيسرى اكتو كوت العالم هيج وكذلك نقص عليك احسن القصص من انباء الرسل ما نثبت به فؤادك سينا انبيوتا سي اوديسنا كوني وان اونيت دين رتغس جبيس انبيون خليس كميتي كبساو اكميتي وريغم غربطا دي ربي خناي چخفل نبي ابراهيم ابتدت درب نبي اسماعيل الميسا نيقلم غرامو نبي ابراهيم علمو تكافي هاد قفتي بينم نجرت دربيد وانا كنا كنا نمن غبرت ان يو اي سنجرا يتو ور انسان موتو فالسا دي انسان ور انسان چنكو سا دي انسان مو ود انسان يكما كبدات اكيد حالها كما ابوتين ركم تكدارات تكليس فرعون كم تكچبي بشانت اسافي وران اسا جنازان غورم وسو موتما ربما همتو كان ها سينات نوبچو مال نو برسيسا نو غوتوم سايچو ان يو دين كيا ايغام بيوني ربي كاسيت قبسو هدو ايتو گگيسن اي گوري گملوبو كفلن اي گوري گما علمان اساني كبينيا كفلن اما مال كفلون قبا مال تون را ايگما هندلين ان وانجوتو نما كانا گلايچو ان دين كيا هندلين هنگن درن دلگون قبا هنگن درن وري گما كفلي لف اي تارو نبر باچيسا akkum sangama kanin abboti irre zalimto to sodachu dabutu kalbinama
egum musan nauman tik kanto ko ilmi tik kashanto ko khazamana isa daima harma hudu hada isa bira darban bishan kaisatte miskine nama ka garte humnan kamne khabar no tan kamne kawa tak kam ol ka e rabbi kabate motumma ba re unkuteise digeju sena da wonne adawin islama gufun hangam ille jabdu ta sodachu da butin kwaza nami rabbi kabate ni injifata sena sahara fir'auna ayo fudanne sa'ata ka kai sai ta imanni degree dibasad de tamna majir jiru nawma amma sujuda fi rabbin simalle injiru yani hujjatto ta isa tahani ministero ta ol anto ta irgamto ta isa tahani isa je chakapsa udufan ammu madaki ga ta katyo gudu gar rabbi imanni isani gal lan usira ka ala ma jaana min al bajina faqdi ma anta qad ije kuba kayani murta isme wan fetes isini ajjes har kamila khilafatin mul isini rajir fi diwan fetesan inma taqdi hadhihi al hayat gutum man dufte gutum ma iman ay ammu misagabru turan nusaat kaboda nama iman an gutum gota tanje ijetti tufanje ju firona gabrat akazit iman asani raggalanje kumal nubar sisa senan tununti gursa kabdi senan tununti wan iman kenya charjinu gote mu ijetti tuan gabdef akam barbaachif tuda aka biyete nyati sios debine sena gaggali tu kamna mabal inan ol basi inshallah jazakumullahu khairan dugmatika senan fulle yokan dawoiti mata to koti wan dabre wan abun isa wan kan andura ka kayon ababayon isa ke sa dabran lalata akasuma dogongore yo qabatan amo dogongore san ke salamata akade senon qabne fulalatin fundurat deema akasuma amo to wahidu to ke sa jira sena kana ke sa durus heddu barum seddu ke sabas mo biyonni adunya gara gara sena adda qaban sena adda isanta hisu biye kenalle sena adda isanta hisu qaba ke sattu kara islam ma ti wajjo lit qabne lalle akka adunya ti tuyu biye kamu kan qabne sena biye kamu kan qabne akka sena islam ma ti adda qabne sena somali wanje usan fudu bade ne lalu qabne sena senelle amotu dalota kenya kanaf dabar su qabna barsi su qabna ubachi su qabna akka isan seena kana qabna abba seena kana tijidane tuma qofa of haso sonte seena san caalu hojjetuf akka funduratti de manjechu me inshallah gara seena biyekena tidebina seenan kiyeke biyekenya ka ba'i fagoda ba'i gadi fageenya qaba ba'i bal adalle me sarrajal qaba jalqaba seenan biyekena barakallahu feekum seenan biyetenya ga biti biye seena qabdu akkuma biye afrika tille biye seena وفي بريس وفي افان وهم بريس تقباچو في وفدنديسه كا استعمار كولوني تنتين يرود ايرتو يراچو داند بوتمتي سونغا غري تكتي اكهيممه فكيف موسونتين غري ور كابا قفتي هنمي تكامنتي مورتويته قفتي هنمي سينا كرامق اتهملي سينا ديرتو قمنيچو سينان سوني نم بيسن رت جراتي هنداف walitti waa walitti qaban takka jechuun kun akkasitti waan beekamuu qabu biyya guddoodha biyya beekamtuudha biyya seenaanillee akka afrikaattillee dubbatamtu biyya teessuma ji'oogiraafiittillee handhuura biyyaa taate addunyaa hundaaf handhuura taate kanaan walqabatee biyya uumama ilmi namaa irraa akka warri saayinsii qoratu ibsuttillee namni dur keessa jiraachuu ture jechutti waan beekamtu ilmu addunyuma tanarraa'u bakkiti dhalti nama ilmi namaa itti wal horaa dhufe akka biyya teenya taatetti ibsama kunimmoo wama isii malu wama isii irraa fakkaatu malee waan gartee dhala ilma namaa bakka ilmi namaa mumkin zamana dheeraa dura amata kuma hedduu dura namni jiraachaa ture ta'uudha wanni himamaa jiru kunis seenaa mataa isaa danda'e sanirraa oguu as deebiin immoo seenaan guddoon beekamtuun islaamummaa walqabatte islaamummaa fi biyyi teenya islaamummaa fi Itoophiyaan seenaa wajji qaban jechuudha seenaa biyya kamuu caalu biyya islaamummaan keessatti gartee rabbiin gabbuuse tanatti aanee biyya addunyaa kamuu ka caalutu kaleessa islaamummaa wajji walitti hidhannoo qabna wajji dhufeensa qabna seenaa bu'uura islaamummaa tana gadhaabuu keessatti harka guddaa qabna waan irraanfatamuu hin taane seenaa guddoo yeroo rakkinaa harka wal qabu yeroo rakkinaa lubbuu wal dhaqqabu yeroo adawwiin nama tokko marsite fira isaatti takka jaalallee isaatti dhiyeessa jechuudha yaa fira foonii ta'us
takkan uma jaalalle wal jaalatanin tokko ka itti ufaman haala sanitti biyyi teenye tun laalamte jechuudha. Yeroo rakkoo islaamummaaf dahoo taate lubbuu dhaqqabde yoo jenne dhugaa taha jechuudha. Tanaaf hijiraa sahaabaattu seenaa biyya teenya akkaan bal'ise islaamummaa keessattillee biyya teenya tana ol fuudhee bakka mul'attuu takka kenniteef jechuudha. Bara shanaffaa ergameensa nabii keenyaa sallallahu alayhi wasallam yeroo dachiin itti rakkattee biyyuma isaanii keessatti makka keessatti sababaa tawxiida kanaa sababaa aqiidaa tanaa sababaa islaamummaa tanaa firri isaanii gosti biitti dhalootaa ollaan hundi itti diinomee jirutti nabiin keenya sallallahu alayhi wasallam bakka itti dheeysan sahaabaa isaaniitti biyya teenya tana filan jechuudha. Yeroo san keessatti biitti ollaa isaanii hunda biyya jiraa. Yaman biyya of dandeesse Bahreeni jira biyyoonni akkuma amma jiran kanatti teessumaa fi maqaa fi kanaan xiqqoo xiqqoo wal dhabanillee biyyoota hedduu jira jechuudha. Kan hunda keessaa fagoo ta'uudhaan wajji baharagama ta'uudhaan wajji wal hariiroon biyyaa geejjibni akka ammaatti tiraansipoortiin jiraate addunyaa wal beekuu dhabuudhaan wajji biyya teenya tana filatan jechuudha. Wanni filaniifillee rabbumaatu filadhu je'een jechuudha. Ajajuma rabbiirraa jechuudha. Nabiin keenya wanni isaan haasawan wanni isaan dalagan karoora isaan baasan takkaillee nuti of biraa baasan hin jiru jechuudha. Waayee rabbiitiin biyya tana biyya nagayaati jechuudha rabbiin beeksise jechuudha. Mootichi kun Najjaashiin sun radiyallahu anhu nama filatamaa nama haqaan beekame nama ilma namaa hunda ija takkaan laalu. Kabajaa na uumata uudhaaf amantaa isaallee qabaachuu baatan nama ilma namaa mirga ilma namaa mirga baqattoota waan jedhamu kanaan osoo addunyaan takkaillee nuun beekin nama waan kanaan dhaabbate jechuudha. Saniif biyya biroo hunda dhiisanii osoo biitti afaan isaanii beektu sabummaan bifaan aadaa wal fakkaatan hedduun jirtu ammas itti dhihoo jirtu biyya teenya tana filatanii. Akkasitti dhufanii kabajaadhaan turanii haalli itti ammas deebi'anii marraa biroo hanga sirrii heddummaatanii dhufantu jiraa. Haala itti warri Qureeshii sun nama jala ergee qabeenya adda addaa badhaasa adda addaa isaa ergee akka qabanii deebisan yaalii godhantu jiraa. Kanallee didee malaammaltummaa fasaada diduu keessattillee seenaa ilma namaa keessatti nama fakkiin godhamuun jechuudha. Korreepshiin waan jedhan kana didee irratti deebisee waan isaan dahaba isaan fidan maallaqa isaan fidan. An kanatti mirga namaa hin gurguru bu'aa mataa kiyyaan laalu jee Najjaashiin sun radiyallahu anhu kanaanillee beekamaadha. Hijiraan sahaabaa lameen hijiraa lamatu asitti bahamee biyyi teenya biyya hijiraa lameenii jechuudhaan beekamti. Seenaa guddaa mul'ataa tokko mul'isa jechuudha. Achirraa kaatee san booda zamana khulafaallee hariiroon uummata keenyaaf. Keessaawu zamana Umar ibn al-Khattaab fa'a hijiraa waggaa 20 fa'a hariiroon uummata keenyaa fi sahaabaa jidduu akka jirtutti himamaa zamana Banii Umayyaatis akkasumatti wal keessa deemensa jiraa. Diin islaamaa kun as baree as bahee asitti bu'aa buusee asii namni irraa ifaa qabsiifachuutu ibsamaa. Haala kanaan deemamaa ture booda karaa baha biyya teenyaatiin daldalli walitti banamee. San booda gaa addunyaan guutuun biyya tanatti islaamni as godaanii ulamaa hin godaante du'aati ni dhufanii haala kanaan wal keessa deemuu fi ifitanaa islaamummaadhaan Itoophiyaan jiraatte yoo jenne maaggaanan ayyoon dubbii gartee daangaa dabarumte. Islaamummaan tuni Itoophiyaa tana ni beeksifte galata biraa qabdi jechuudha. Akkuma Itoophiyaan islaamummaa keessummeessite galata qabdi yoo jenne islaamummaanis Itoophiyaa irraa galata qabdi jechuudha. Gamaa gamaa akka alamni isii dhagahu goote jechuudha. Maqaa Habashaa Itoophiyaa jedhamu kana akka beekamu akka namni biyya Bilaal al-Habashii jee addunyaan guutuun zamana dhufaa dabraa isii dubbattu maqaa nama saniitiin islaamummaa godha jechuudha. Islaamummaadhaan beekamne nutis jechuudha. Beekamne nama taane uummata uummataa olii rabbiin. Namoonnis hatta namoonni lammiileen biyya garaagaraa yeroo waa'ee Itoophiyaa yaadatan waa'ee Bilaal kaasan waa'ee Najaashii kaasan. Dura waan hunda dura jechuudha. Itoophiyaa maaliin beekta yoo jedhaniin Najaashii Bilaal jedhanii kana kaasan. Kun ammootu dhugumatti seenaa dur dabree. Biyya jiraachise. Seenaa dhugaan dabree seenaa biyya jiraachise. Akkuma kana ammas hambaaleen hedduutu jiru. Waanti kana mul'isu. Qaama fakkeenyaaf sahaabonni fa'a iddoo garaagaraa keessattuu naannoo Harar fa'a masjidoota ijaaraman. Masjidoota maqaa sahaabaatiin ijaaraman. Iddoo garii hambaalee isaaniitu jira. Akkuma kana.
gariin inuu akka sila seenatitti ka sirritti qoratamuu qabutu jira akkama fakkeenyaaf bilaal iddoo isaati ganda isaati ka jedhameetiin ka ufaatu jira iddoo saxaabonni itti du'an jedhamee kaa'amutu jira qabriileen isaanii gariin ni jiru saxaabota fa'aa jedhanii ganda maqaa moggaasantu jira waan akkana akkanatti jira bilaal gaara maqaan bilaal bilaaluu fa'aa jedhamee asabootu bahaa dhiha harargee keessatti habiiti guutuun bilaal mugantuma bilaal saniita jechuutti seenatti manguddoo walii himaa dhufte fa'a jira karaa isaan baha Itoophiyaa tanaa fi karaa Najjaashii kanaa fi kan hunda karaa isaan deeman karaa Affaar sahaabota jedhanii ganda moggaasan karaa moggaasantu jira kun hundi osoo sirnoonni dabran sirna ukkaamsaa islaamummaa ukkaamsa akkuma sabummaa ukkaamsatti islaamummaa ukkaamsee waan kana dhoyisee seenaa kana dhoyisee waan kana diiguu yaadu osoo ta'uu baate waan bakka guddaa qabaachuu qabu jechuudha maalima jechuudha waan biyya tana beeksisu mallattoo biyya tana sadarkaa itti godhu garuu sirni wanni asitti amma beekamuu qabu wanni nama gaddisiisu mootichi sun nama gaarii jechuudha Najjaashiin kun nama gaarii radiyallahu anhu nama gaariidha biyya tana maqaa yaamsise jechuudha maqaa yaamsisuu waan yeroo takka yaadatamu osoo hin ta'in. Amatoota hedduu amata kuma ilaa qiyaamaan taatutti biyyi tun akka maqaa dhahumtu sababaa isaati. Keessummaa sinatu irratti. Sallan nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam maali Najjaashiin kun jechuutu namni hadiisa baru hundi sahihayni keessatti awwalli salaata gaa'iba nabiyyi salaata Najjaashiin irra biyya tana maqaan dhahume jechuu hadiisa kana keessatti Najjaashiin kun eenyu eessa dhalate nama akkana akkanaati. Ilaa qiyaamaatti seenaan irraanfatamne taasifamu seenaan mootii tokko amata 10-20 namni haasa'e samboota maalummaa isaatu irraanfata jechuudha as maaltu jiraa Najjaashiin sun nama gaariidha biyyi teenyallee maqaa islaamummaa keessatti bakka kabajaa bakka gaarii bakka ol'aantuu qabdi yoo jennu samboota rakkoon hin jiru jechuu miti rakkoon hedduun mootota biyya tana bulchanirraa islaamummaarra dhufee jira Najjaashiin sun yoo eenyurraa bakka bu'aa nama lammii biyya tanaa ta'e hunda jechuudha. Najjaashii yoo jenne anillee seenaanillee ittiin dhaabbatu kiyya jechuu danda'a atis kiyya jettaa isaanis namni hundi Najjaashiidhaan hundi maadaama biyya tana lammii biyya tanaa taane maal jeje isaa himni kiyya tokko nama ustaazaati tilaanti baas xallalnaachuun an jeje tokko iyyaalli kaafiraa nuttis bahee kaleessi bar nuti isin qubsiise abamaan na qubsiifte hogguu gamarraa ari'amtan nuti isin qubsiise ara mataan irratti ol qabattan. Yatuma akkati natti danfee jee haa akka maal na qubsiifte naaf ittis biyya tanatti uumamne islaamummaa nuti qubsiiseera akkati nurratti mataa ol qabattanii maarroo hin ta'in attis dhukkuba santu si keessa jira sirri likkee keessatti deebiitii deemi jeenitti akkasi wal lollee jee nuti islaamummaa qubsiiseen tun waan gareen takka namatti hin dhaaddattu miti jechuudha gareen takka ta musliman ta'in takka adaawummaan diinummaan islaamaa keessa jiru waan kana karaa malitti siyaasaan hiikkattee. Waan islaamummaan mataa keessa dhuytu gootee haala itti deemaa jirtutu amma bal'inaan mul'ata jechuudha. Keessaa oomishni miidiyaa isaanii keessatti maabara qudduusaan namoonni adda addaa isaaniirraa ka fiinxaaleeyyiin daangaa dabran rakkoo kanarratti ka haasawantu jira. Akkasii miti ka islaamummaa qubsiisee sun numa hundaa ibaluun qabu jechuudha. Akkuma beekamu ka seenaan biyya keenya baay'ee bal'aadha ka sahaabota waa hedduu jechuun danda'ama nabiyyichi illee alayhi salaatu wassalaam dachii mooticha yeroo san jiru adliin jechuun wanni kun fatihii akka qabuu fi akkasuma walqixxummaan akka bulchuu fi akka biratti mootii haqaa ta'uu isaa isa biratti ammootu namni tokko iyyuu akka hin dhoolomne yookaan akka hin miidhamne ta'uu isaa ibsanii jiru. Sahaabonnis ka bifa sanirraa yeroo sanitti qubatanii nagaan diinii fi duniyaa isaanillee biyya keenya keessatti sirritti haala nageenyatiin sirritti jiraataa turanii yeroo sanis ka uummanni yeroo san jirus sirritti isaan qubatee nagaan jiraachisaa ture. Sanboodallee seenaawwan jiran hedduutu jiru. Kunuu seenaa guddaa sila akka osoo ilaalame garuu akkuma isin jettarreef akka makkeenya fi akka kitaabota manneen barnoota idilee tirtii barsiisaa jiranitti barnoota seenaa irratti waan isaan dubbisan uuma xiqqishu wayii ibsanitti eegas waan biroo bal'isa. Tooziifa waan ofii sanitti akka ittiin gargaaramanitti. Eena. Seenaa dabde jechuudha seenaa jalatti. Seenaa dabsaniitiin ka biroo dubbatan malee waa'ee akkanaa kanaan ibsan silaawwanni kun silaa waan ittiin boonanii silaa waan kana sirriitti. Dhugaa lafa jirtu lammiin hundi baruu qabdi. Taphaan san boodas seenaawwan hedduutu jiru ka akka amma Ahmed Giraan Imaam Ahmed Ghazi
akuma kana ammo seenan moti abba jifaris akuma kana seena bi kamala bi kenya kesatti wantoon isaan hojjetan wantoota adda wantoota biyoonni kam hojjetun dandeen isaan hojjetanii jiru inshaallah ni nutu iname sahabota tiyane seenawan ka'u qaban hojjetanii laaltame seenan gurguddoon bi kamala ni jirani amma zamana sahaba sambooda heddu khara bahabiyyateenya tanatti seena islaamummaa jabinaan hariiroonis jabaachaa deemte karaa daldalaatiinillee karaa baqaatiinillee yeroo mootonni tokko dabree aadaa ummata arabaa kanatti mootonni biroo yoo dhufu lola guddatu geggeeffame ummanni baay'ee miidhama ummanni baay'ee ummanni mootota dabreesu banii umayyaa oguu jennamma banii umayyaan zamana duraa biyya qabatanii bulchaa turanii booda abbaasiyyoota dhufe abbaasiyyoota duru ammas ummata tokkootu dabree jara kana jidduu hogguu tokko dabree ka itti aanu dhufu warra dabree san hedduu loluunitu jira jechuudha sababaa sanii ni baqata jechuudha hogguu baqate irra hedduun mahaxxaa qubatiinsa muhaajirtoota biyya teenya tana taate jechuudha lolli tokko biyya jiddugala bahaa kanatti taanaan qubannoonni isaanii biyya teenya jechuudha sababaa kana lammiin hedduun as dhufuutu argame qubatanii warra biyyaa ta'utu keessaa karaa Adal karaa Affaar naannoo jennu naannoo Somaalee Itoophiyaa Hararillee idaate baha biyyaa tan guutu addunyaa islaamaatiin waliin banamte jechuudha akka biyya isaanii irraa kutaa tokko hanga fakkaattu takkatti jechuudha daldallis akkasumaan itti fufe barnoonnis wal keessa deemu namni asii achi dhaqee diin baruu kaachi dhufee as barsiisu itti fufe fakkeenyaaf amma seenaa Harar keessatti. Bara kuma tokko caalaa umriin islaamummaa achi keessa ka ture abaadir nama je'anirraa barsiisaa haala itti dhufee magaalaan harartuun itti hunduutee fi hijira 1405 hijira 1405 irraa kaase achitti qubachuu isaati seenaan kan ibsu san booda immoo sulxaanota ta'an jechuun isaani mootota mataa isaanii. Mootota Harar, mootota Adal, mootota Dawwaaroo, mootota Shawaa, sultaanota islaamaati jechuun zamana dheeraa mootummaa mataa isaanii ijaarratanii seera islaamaatiin haala itti wal bulchaa turantu ture sanirraa as deemne seenaan guddaan beekamaan akka dalluu gaalaa mul'attutti seenaa imaamu Ahmad jechuu rahimahullaahu imaamu Ahmad mootii beekamaa adlii nama gartanii abbaan isaa akaakiyyoonni isaa mujaahidootaan beekaman dhalootummaan isaatu maatii jihadaa keessatti qabsoo keessatti dhalate maatii qabsoo keessatti dhalate booda bara naannoo bara 1500 amma 1500 dura jechuudha taqriiban waan akkasii dura achirraa ka'ee abbaa isaarraas mootummaa dhaalee jihada qabsoo abbaa isaarraa akkasitti itti fufee yeroo dheertuu lolee. Itoophiyaa tan guutuu waliin ga'ee hanga Gondoritti hanga Maqaleetti deemee nagaya buusee jechuudha. Zamana warri gartanii atseewwanii gabroonfataan biyya ukkaamsee ilma namaa akka gabraatti akka horiitti gurguraa ture keessatti namni hafuura bilisummaa hafuura mirga namaa biyya tana keessatti yeroo duraatiif akka namni argu nama taasise imaamu Ahmad jechuudha. طيب ان شاء الله سينا اسا اتديبنا سينا اسا باي بلادا سينا اسا كنس كا دارون نعرف تكون سرتي هو تشوكبا سينا تينبون سو سينا غدادا سينا نمني هندي بيكيتنين متا اسا تينو قبطو دندو كان ان شاء الله اتديبنا غرو كنا تكو سي غاب دفر نتين ديبنا ان شاء الله جزاك الله خير الرسول سغنتا كينا ان شاء الله سغنتا كينا كم تفتي جرا غرو بكنا غبابا بو تول اتديبنا ان فغاتينا ولين ترا فاصل ومواصل مختصر صحيح البخاري البخاري يتلقو كتاب باعتشير يالا دققموش يتزعف كتاب له يهي كتاب هلتشي سوسمتو سلاسة سدست حادثوش يزوال يهي كتاب لواندوشم لسيتوشم لتماريوشم لاستماريوشم لعاليموشم لجاهلوشم يمياسفلق كتاب له مكنياتهم كالله قرآن قطلوه هلتنيا كتاب يتبال بمورنا قال فرجع علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها
ይህን ኪታብ በአፍሪካ ቲቪ ላይ በተከታታይ እናስተማር ስለሆነ ሁላችሁም በያላችሁበት በትጋት እንድትከታተሉን አደራ እንላለን። قال ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرقى الستر قال فتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه وعلى كبجمتو تورتو سكنتاكينا كون سكنتابيكم سان كنتم ساسكلتي سنين دبرو سكنتاكينا ارتي سينا مسلم توتا ايتوبيا الى الجسي سينان كينا مال فكاتا وانجدو قبطيلي ايجوتان كاسني لالا جرا ستي استوديو الشيخ جمال بديسان وبرترجمو ان شاء الله يتوفن سكنتاكينا نولين ترى ريف سينا امام احمد بن ابراهيم الغازي كاسني توري سينان اسابا اي قدادا كما ادوين وكان الغان اسلام اور اسلام ما جبو غرين اسا يوم قا اسا دغه ريفتا واي اسا برون فيدو واي اتكا اينا اتكا تغبستي اينا كما كان امس سينا اسا كان امن امان حواس ما مسلما كن اكوت برباده كان امس فال سنتين واي اسا كان اك ان بقى بنين سفكيس سني اكوان انما في طوف افكيس سني مالي في ورا ارضي كيس ديمت ني جيكم سو مو كان فيطا تورين وكان نعم يسان مو كان فدان وكان نعم وانا كسي سني نما حقاف جراتي مو حقل حقل مو بيا حواسه ايتوبيا يرو سنجرو بولچه بركم تكوف يبشاني انو سني تيچو مي سينان يسام الفكاته مال الراجل قبا سينان يسا دغاسو ني مالك كم بروم سرت يرو غوري بروم سيدل رت سينا برنوت سينا رت نجرا بكونا غري غراني تين غاو سني تين كاسون نجرا غرو حين كاسن سوني غاميتي سينا بلع ده سينا نيسا وانتون ني ايتوبيا كيسات توجيتاي دبريسون وانغودالا برا غابدو سانكيساتي جيتو سينا نيسا سوني واحد دوان بروم سيدو نماكينا سينا نيسا سوني كدوغا مالي مي غابينا نوكاسا امام احمد كن رحمه الله gandadin qabu keessa seena isaa gad deebinee olaalle aa'ilaa diiniin beekamte warra sodaa rabbii qabu warra ammas yeroon sun yeroo qabsoomfiniinte keessatti islaamummaa tanaaf warra duulu mujaahidoota keessatti dhalate jechuu kun dura dhalatu haadha abbaan isaa adeerran isaa gandi isaanii guutuun warra gootummaa qabu warra islaamummaarraa rakkoo deebisuun beekame matoota biyya isaanii san gandi isaanii san keessatti jechuu امام احمد درگ گوما ساتلی قسم درگ کو تھاوچ دین لی برے ہنگ سلانم تو کوبرو نما عالما نما دین بیکو سنی وجمو دولت ہدو دولرت اسلام مر لولا دی بیسورت بی اسان ر لولا دی بیسورت درگ گوما سا کفتے کسینان ابسو نمنی تو کو کما کان سا سعد ابن یوسف العرجی یعنی گویا تو کو منام ارگی منگدو جبا گندے سانی کے سیرو یرو سن امام محمد درگ کیسا ایوا نبی کے صلی اللہ علیہ وسلم ارگیتن ابو بکر مرگ سانی کا تھا عمر مو مرگ بتا سانی کا تھا علی مو فول در سانی کا تھا علی کنا فول در مو قربان درگ کیسا تو گند کے نیر رکھا تھے کھتاو نرگی یا اما منگدو چکن منا مہمتے gaafadheetin ergamaa rabbii gaafadhe sallallahu alayhi wasallam maali gurbaan kun jara sadeen beeke gurbaan kun yoo maali yennaan haza shaabun min ummati yuslihu llahu bihi amra lumma naan jeeje nabiin sallallahu alayhi wasallam haza rajulun yuslihu llahu bihi bilaad alhabasha naan jeeje nabiin sallallahu alayhi wasallam isababaa isaati rabbiin amrii dinbiyya san keessatti tolche jeen jee nabiin sallallahu alayhi wasallam manaaf booda manguddoon akkam godhuu turan hogguu namni tokko amiira ta'e nama kanaa jedhaniit ijaarsa san gaafatan jechuudha. Dubbiin isaa tun beekamtee imaamattis biyya guututti hime namni manaamni nama musliimaa gaa waan dhugaati itti yaadaniit hoo'i kanaa sun jedhanii irra fidan jechuudha. Lakki kanaa mi kan arge sun ijaarsi taa'etu ammas kan itti aanus itti fidan kanaa kanaa miti kanaa kanaa miti imaamu Ahmad hogguu fidan kana jeen kan manaamni kiyya manaaman arge sun nafsa ishee namtacha gurbaa kanaa jeen. نما يعني صدرك حق ابويچ غند اسا گيس تيل تديونان سودا ربيتين واي دين رتي نما بكمه اكاس تيلول سيني لول ليروسن
islamummaa dhabamsiisu warreen atsee ofiin jiru kun karaa kaabaa kanarra jiddugala biyyaarra dhufe akka itti islaamummaatti duulan akkuma addunyaatti illee islaamummaatti akka duulamaa jiru Awurooppaan islaamummaatti duulaa jirtu yeroon sun yeroo akkasiiti akkasitti lola hedduu geggeessanii lolli isaanii egaa hedduudha zamana guyyaalee dheeraa karaa Affaar kana keessatti karaa Adal karaa Awaash kana keessatti seenaan bal'aa dubbata beela bulanii guyyaa meeqa dheebuu oolanii akkasitti qabsoo jihaadaa geggeessaa turan fa'aa ibsamaa biitti takka guutuun itti baatee guyyaa tokko biyya takka dhaqanii akkatti nu warra diiniif qabsoo diiniif deemu jedhanii gandi tokko guutuun itti bahee warra isaatis wajji deemuu ture Imaam Ahmad qarshii dahabaa kuma guuranii fi kennanii fi warra kee kanaaf badhaasa kennina jedhanii warra kiyyaan kennina jedhu bakka birootti ergee bakka seefiin itti tolfamtu seefii dhiqqoo 100 bitanii fi akka fidaniif yaani zaahid nama waa'ee addunyaa waa'ee mataa isaa bololaa waa'ee kana quba hin qabnee fi nama rabbiin akkanumatti biyyaaf isa yaaddeese tokko ta'uutu ibsama lola hedduu godhanii ji'a 7ffaa maggaabiti jechuudha ji'a 7ffaa guyyaa 11 bara 1521 lolli guddaan seenaa keessatti beekamaa ta'e shumburaa koree ka jedhan naannooma Finfinnee baha Finfinnee karaa Harargeetti deeman kana keessatti maqaan gandaa wal dhabullee bakka fagoome Dukaamii fi Bishooftuu jidduu naannoo sanitti godhamee waraana gartee lakkooysan qabu heddumminaan ka Libna Dingil kana ka warra kaabaa uummata kuffaaraa kana injifate jechuudha bifa nama ajaa'ibsiisu lola akka lola zamana sahaabaa ka fakkaatu. Waraanni isaa waa xiqqoo fi meeshaan isaaniillee xiqqoo ta'uudhaan wajji uummata kana injifatee akkasitti ari'uu danda'e jechuudha. Libna Dingil egaa achirraa deemee madaa'ee gara waggaa 8 osoo dheeyse osoo liigannaan na'u booda Tigraay keessatti du'e jechuudha. Tigraay keessatti ajjeefame. San booda Kiristoofar nama jedhantu biyya Poortugaal irraa waraana 400. Meeshaa haaraa meeshaa hidhannoo akkasitti erganii fi uummata kaafiraa kana gargaara jechuudha. Kun immoo osumaa loluu kunillee yeroo hedduu irratti injifannoo argachuu turanii uummanni Imaam Ahmad faan jechuudha. Baatii ji'a nahasee keessa bara 1534 Kiristoofar kanallee booji'an jechuudha. Madeessanii lola keessatti lolli egaa yoo ji'a tokko boqate walitti deebi'a. Torbaan tokko lama taa'ee walitti lolli isaanii lakkoofsummaa hin qabu jechuudha. Umrii isaanii guutuu lolumatti fitan jechuu ni danda'a. Amma kana faranjicha kanallee ni booji'an jechuudha. Bara 34 ji'a nahasee keessa imaama bira geessan achitti ajjeefame jechuu kunillee. San booda sababaa faranjiin yeroo hedduu gargaarsan itti dhihaachuu fi alarraa immoo Imaam Ahmad namni gargaaru waan hin jirreef akka malee humna isaatii oli. Inni gartanii hin dandeenye itti fiduudhaan egaa atsee Libna Dingil kun eega du'es ajjeefames ka birootu itti dabre jechuudha. Galaawudoos ka jedhan aangoo qabatee nugusa tahee haati immoo Libna Dingil sabla wangeel ta jedhanillee lolatti baatee eega ilmi kiyya du'e jettee Galaawudoos kanaa wajji wanna adda addaa qabatanii jabhaa adda addaa isiinis kifla xoorii ajajuu qabdi kunis ni ajajaa lola finiinsanii faranjiinis heddummaachaa dhufte haala kanaan Imaam Ahmad irra miidhaa geessisuu danda'an jechuudha. Ji'a xiqqimtiidhaa ji'a 2ffaa bara 1535 Imaam Ahmad madaa'ee ajjeefame jechuudha. Waggaa ga'al muhiim waggaa 17 Itoophiyaan tun nagayaan. Hafuura nagaa hafuura walqixxummaa hafuura hukumii rabbii keessatti namni ka bishaan namaa kaasni tokko gadi hin jiine ka namni nama hin saamne ka namni nama hin hanne nagayaan akka takkaan dhagayameenitti san boodallee akka takkaa yoo ganaa rabbiin ammumarraa nuuf fide malee seenaa san dura sin dabre ta san boodallee takkaan argamin zamana Imaam Ahmad bulchi waggaa 17 hin caalle keessatti namni nama tahee akka namaatti kabajamee sanyii isaa amantaa isaa bifa isaatiin osoo waliin filin.
نو متهود اف كبجمي بيي تن كاي سجيرات اجو ان الدنيا لين عجائب دتي نما بيي تسغبي سي امام احمد اجو نما نغيرو درات بيي تن كاي ستي بوسي نما ولقت طما علم نما ميرغنما لبسه لبسو او زونتين دلغر اولچه قبيني نما تسك كبجم شفتا في سامتو في حتون اكدبو نمني متاول قبتي كجيرات نما تاسي اجو غروني نما گدسيسو نما سينا غرغدو كنا تا دنيا لين رابرتو دلغي كنا gareen gariin amantaan gariin gareen gariin ta bu'aa mataa ofii malee hin beekne akka nama hamaatti yeroo isa haasawan akka nama hamaatti yeroo ibsan sun waan hedduu nama gaddisiisu kijiba seena irratti raawwatame jechuudha. Jazakumullahu khayran. Dhugumatti ka Imaam Ahmad ibn Ibrahim al-Ghaziin nama guddaa turanii seenaa hedduu boonsaa ta'e hojjetanii. Akkuma seenaan irraa haasa'utti jechuudha. Haa ta'utii garuu seenaa kana nutis keessattuu beektoliin biyya keenya waan kana sirriitti qorachuudhaan uummataaf hawaasaaf ibsuu qabanii akka amma Ustaaz Ahmadiin Jabal fa'aallee akkasuma Dr. Abdullah Khadir fa'aas akkasuma keessaan fakkaatus namoonni hedduun seenaa islaamaa ilaalchisee seenaa islaamaa biyya keenyaa kan ilaalchisee sirriitti irratti dhimma godhaniitiin hin qorataa jiru akkasuma uummataatis dabarsaa jiru kitaabota adda addaallee barreessaa jiru akka Sheekh Muhammad Hamiddiinis akkuma kana namoonni biroos barreessaa jiru. Jazaakumullahu khayran. Waan kana sirriitti gadi fageenyaan qorannuufiisaa akkasuma ammootu yoo danda'ameenu dhaabbata wayii qopheessuun akka jarmaayaatitti jarmooyni sun seenaa muslimtoota biyya keenyaa kana durirraa kaasee maal keessa akka dabaran beekuun eenaan dhaloonni haroofni kun beekuu akka qabu fursaan yookaan carraan amma mootummaan mirga kenneetiniin godhe kun itti fayyadamuudhaan waan kana addeessuufiisa addunyaalleef akkasuma dhaloonni haroofnis akka waan kana beeku waan qabatamaa kana akka beeku beeksisuun barsiisuun baay'ee barbaachisaadha. Kanuma jennaadhaaf sa'aatiin keenyas dhumataa jira. Mee gabaabinaan ammootu waa'ee seenaa Abbaa Jifaar osoo keessa nu baatani. Sanitti osoo hin dabarre ammoo waa'ee Imaam Ahmad kanarratti rakkoo gareeleen gartanii diinummaa islaamaa afaan guuttannee jechuu dandeenya. Islaamofoobiya islaama jibbuu waan jedhamu karoora addunyaan guutuun oofaa jirtu kana biyya teenya keessatti illee dhukkuba kanaan warri qabamu. Vaayirasii jibbaa islaamummaati irra qabamee jira. Torbaanuma kana keessa baatima ji'a kana keessa warri Imaam Ahmad akka cafcafaan isaanitti hin deebiin ji'ee waa katabatee harka ol qabee hiriira bahu kun dhukkuba itti jira jechuu gabaabdu. Warra vaayirasii jibbaa islaamummaatiin faalame jechuudha. Kuni uf sirreessuu qaba dhaamsi nu goonuuf rumuuza namaatiin taphachuun eenyummaa teenya takaleessa dabarte. Namni Imaam Ahmad tuqa jechuun khattuun amar sarara diimaa jechuudha. Muslima biyya teenya biratti eenyummaa teenya takaleessa dabarte ittiin dhaaddan addunyattis ofiin beeksisu nuhi eenyummaa teenya ibsitu maqaa xureessu jechuun rakkoo guddaadha. Tanaaf akeekkachiisa warreen islaamummaatti quba qaban olola adda addaa tahe jedhanii mana amantaa keenya guban maarroo tahan akkana nu godhan muslima waan jedhamu kana adawutti bineensatti warri ibsaa jiran. Ayidiyoolojii akkanaa taa'a. Walqixxummaan margame kana isaaniif akka xiqqeenyaatti warra. Akka xiqqeenyaatti laala namni tokko yoo nama gabroomsu nama ukkaamsuu bare namni walqixa jechuu kana fudhatu jechuudha. Waan gabroomsuu fi ol aantummaa isaa san dhabeef akka rakkootti ilaala jechuudha walqixxummaa kana. Haala kanaan dubbii kana sirraa'uu akka qabuu fi musliimni tana booda roorroo takkallee akka baadhachuu hin dandeenye seenaan isaa tokkommoo akkan hayyamne jala murree ibsuu barbaanna. Imaam Ahmad tuquu jechuun. Hunda dhaloota dabareefi ka jirullee tuquu waan ta'eef gatii nama kafalchiisaa waan jiru osumaan akeekkachiisuu barbaanna. Islaamni biyya teenya nagayaan beekame. Islaamni biyya teenya osoo hacuucamu osoo dhiitamu osoo ajjeefamu wajji jiraachuu wayyaa jee nama obsaan irra namaa dabare waan ta'eef madaa guddootu kaleessa dabare hanga zamana Hayilasillaasee madaa guddootu musliima irratti dabare kamililik sanii asillee akkasumatti. Har'a ammoo waggaalee lamaan kana namni nama tahee. Tokko hafuura fudhachuu galata rabbiitiin danda'ee jira. Madaa dabarte san namni irra deebi'e yoo mukaan ka tuttuqu taate yoo soogidda itti facaasu taate nagaya irraa kanaaf rakkoo uuma jechuudha gufuuta jechuudha. Kanaaf amantoota adda addaa matoota isaanii akkuma walii galatti maqaallee dha'uu baannu warra ganamaa galgala ibidda qabsiisaa islaamummaa arrabsuu tahe jee dalagaa godhate itti jiru akeekkachiisnu kenninuuf adaba keessanitti akka dhaabbattanii.
nufisin jiddu sarara seera mootummaa higga mangistii jedhamu jira nagayaan akka hojii jiraan nubiittituun akka nagaya taatu imaamu ahmad tuquu jechuun sarara diimaa hin hayyamamne ta'u akka beekan asumaan na warra qamisaa isaanii uffate jedhanii ijoollee hidhanfa'a jira kunis waan nama gaddisiisu bakka jirjiirama jira mirgi namaa eegame jennetti ka waan fedhe uffatee deemu hundi bakka hin tuqaminitti imaamu ahmad imaama kiyya jedhee namni uffate deeme hidhamuu jechuun sa'a takkaafillee hidhamuu jechuun ciibiidha jechuun ufuun jirjiirama. Biyya walqixxummaan jirutti kan argamu. Walqixxummaan jirutti abbaan irrummaan dhabamne jechuun ammas. Tanaaf wanni akkasii deebi'uun qabdu mootummaanis of eeggannoo qabu. Inshaallah. Jazakumullah khairan. Seenaa kanneen seenaa biyya keenyaa kan ilaalchisee kutaa lammataa qabanneetiin namoota seenaan beekaman kan biyya keenya kan yeroo ammaas jiran akkasuma immoo kan dur jiran maal akka fakkaatu inshaallah bal'inaan itti deebina kutaa biroo keessatti. Har'aaf garuu sa'aatiin keenya waan dhumateef asuma irratti xumurra. Jazakumullah khairan. Barakallahu feekum. Hayyaakumullah. Hayyaakum inshaallah. Dhaggeeffattoota keenya kabajna daawwattoota keenya warra seenaa dhagayin fayyadamu rabbiin haa taasisu. Jabaadhaa seenaa ta'isanii. بونا سينته سنيغا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته ايغا اوردوتو سغنتا كينا ساعه سغنتا كينا اسمرت تمرما ان شاء الله يرو بروتين سغنتا بروتين هاغوليت ريبنوتي نغا نفطرا هذا والله اعلم وصلى الله وسلم بارك